Ashamaa harka fuunee kabajamtoonni fi hordoftoonni mootii Mastuu Tuuttaatan hundi keessanuu kan biyya keessas kan biyya hambaa keessa jirtanis nageenya jaalalli waaqayyo isiniif haa baay'atu jecha akkasumas maa kana keessa seentan jedhedha hin qorralaa akkanatti qorraa jira akkasii isiniin jedha kuula kanniiwwan lamaanii maaliif kan irraa hafe sila ta'eefu hin gatu jedhee ture kazaan waliin daanteelii jammarra siniin jedha haala kanaan maranii garaawwanne بس وقت شفت الأربعة عم يرقصوا حلوين خفت من إنه أحسدهم طالعين حلوين كتير عن جد هن كتير حلوين haala kana يا شوفير رجاء سوق بسرعة هاي حفلة حفيدي ما فينا نتأخر عليه حاضر مدام كانت الرقصة حلوة وبتطير العقل وهلا اجى دور النتائج كتير صعب نعرف مين الثنائي الأفضل بالرقص بيناتهم لأنه اثنيناتهم عن جد كانوا أكثر من رائعين وبيطيروا العقل قد ما إنهم حلوين وبيرقصوا كأنك شاطرة كتير بتضحك على الناس على فكرة أنا ما بنطق بشي وعلى كل حال يمكن أنت اللي ما فهمت أما البقية فهموا يلي قلته حاول تفهم بشكل منيح الفهم اللي فهمتيه واللي أساسا ما بيتطلب أي فهم بس هاي ما أنا مسابقة معلومات هاي مسابقة رقص ليش بتقاطعني على طول كانها؟ أنت على طول إلا خلص بكفي لا تنشفنا هلا يلا كفوا الحفلة صحيح لحظة بس شو رأيكم يا جماعة هلا نأجل haala kana akkanumatti dhaachaa deemna jechuudha kazaan amma haala kanaanii hagana dhahiitanan jira amma maal goona eeggaa asitti maazanii kanarratti akkanatti dhoofneen booda boodaa kanatti sigaajaa buusna jechuudha eegga jalqaba duraa irratti sigaajaa buusnee kan jidduu kanarraa haala kanaa fudhanna jechuudha ammas ደግሞ asittillee akkasuma goona akkanumatti gochaatu deemna jechuudha haaluma kanaan akkanatti haaluma kanaan akkanatti sigaajaa keenya asitti buufachaatu deemna akkasii kunuuti
سي كنوتي kunuuti haala kanaan akkanumatti guddifachaa nan deema jechuudha. Kunuuti amma adiitti dabalaa jira jechuudha.
kunuuti amma adiitti dabalaa jira jechuudha. akkasii kunuuti amma nadha'ee jira jechuudha. haala kanaan amma nadha'ee jira. amma dammoo kanatti dabalachaa deemna jechuudha.
akkasii isiniin jedha haala kanaan akkanatti ammoo bifa adiitti dabalaa jira jechuudha haala kanaani. akkanumatti haala kanaan bifa adii keenya eeggatti dabalannee daantelee baay'ee namatti toluu baay'ee bareeduu isiniin jechuu jaaladha. Akkasi kana fakkaata iqaa mushurraa jedha. akkasii isiniin jechuu jaaladha uummata qashtii. haaluma kanaan akkanatti akkasii isiniin jechuu jaaladha. kun haala kanaan hojjedheetoo xumuree jira. sinimoo waan jettan kaa'isintu beeka. akkasii isiniin jedha hordoftoonni fi kabajamtoonni maatii mastuutoo taatan hundi keessanuu kan biyya keessas kan biyya hambaa keessa jirtanis manumaa fi haala isinirra jirtanitti nageenya jaalala waaqayyo isiniif haa baay'atu isiniin jedha. akkasumas viidiyoon kiyya har'a asumarraan goolaba. haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii. baay'ee isin jaaladha, baay'ee isin kabaja isiniin jechuu jaaladha. bakki inni itti dogongoree yoo jiraate immoo bakka kanatti dogongortee jirta mastuu sirreessii naan jedha isiniin jechuu jaaladha. akkasumas immoo viidiyoon kun isinitti tole laayik sheer gochuu hin dagatinaa. haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii.